Takkichuma tanaan dhugaa siin jee asii booda. Takkittuma tana. Karaa asii booda ni dhiisa. Kaamera. Eessa hojjeta? Mana kiyyallee balleessite gallan keessa. Maaloo namni akkana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota keenya kan nu daawwattan, akkasuma salaamtaan teenya isin bira haa geessu isin jenna. Konoota irraa akkuma agartan irraan tana viidiyoo haariyaan isin dhufne. Viidiyoo irraa kun maal jettanii nu gaafattan, kaamila salaamtaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya bakka jirtanitti nageenyi Rabbi guddaa isin waliin haa jiraatu, isiniif haa baay'atu jecha. Har'a oduu xiqqoo takka qabannee isinii dhiyaanne hin jedhu, garuu maal akka qabannee isinii dhiyaanne isaatu beeka. Gizee ati eegaltee karaa baafte gaasuma booda itti deeman. Akkanuma kaameraa fide bararra maal haasofnaa danda'u. Akkanuma. Maal irra geenyellee silaa waan takka irra geenye silaa waan irra isinii geenye dhiyaanna. Isin beeksisuu dandeenya asumaan. Ammoo waan takka irra hin geenye, akkanumatti kaameraa barnee har'a maal haasa'uu deemnallee hin beekne. Mee maal Haati haasa'u? waan irra geenye taasisuu hin dandeenya. Eessa geettanii, qophiin keessa maal irra ga'e yookaan yaani hin jiraa miree, waa hedduu waan isinitti taasifnu waa hedduutu jira, garuu barbaachisaadha moo barbaachisaa miti waan jedhullee itti mari'anne yaadnee itti yaadnee itti ilaallee isinitti himna. Naaf kaameraa kan laa. Maal goota? Maal dhaabdire? Maal dhaabdire? Haraaraa takka na godhame. Maali? Haraaraa? Haraaraa isa? A'uus laa. Sigaaraa sana qabsiisuu godheeti. Laa. Mee qalaa sanaa fi bishaanii dhuga. Hai, kun maali ree? Waan haasa'uu hin beekne bara. Jimaa sigaaraa qabsiifate sigaaraa aarsachuu baate. Maal qaba? Kun maali islaam? Eh? Maal gochuu deema? Si araara haa. La mee wallaahi jedhe. Laa. Akkamitti? Takkaan hangarra anaa dhugu jiru. Eh? A'uuzu billahi min shayxaan rajiim. Bishaan naa fidme. Hai, maal godhuu deemtati kan? Af kaaniin dhuga. Laa wallaahi Waa bata xiqqisho- tapha karaa dhiis. Ilma asii aarsa. Haraaraa ilma haraaraa qabdaayyuu. Akkas. Allah. Akka sammuun nu banamtee waan haasofnu qabnu haa. Namni nu eegu jira amma. Asitti sigaaraa aarsiteetti sigaaraa haasofta waan haasoftu. Yoo biyya tana sigaaraa dirqama aarsuu qabda. Daruuriidha haa. Leesh leesh. Akkasuma tan ilma asiitiin dhuga ilma asii. Maaliif inni asii dhuyda ati? Astaghfirullah lazim. Bishaan naa fida haa. Ati keefitti laayitaraa fi sigaaraa keessa kaattee deemtaa waasla. Maal qaba? Wani kophaatti dhugaa kan. Wayin kophaa ta'e dhuguu baate. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. La wallahi dhugaa faarsuu deemtaa yeroo yooku. Maal? As kee. Maali? Wallahi gad lakkisi. Gad Laa lakkisi. wallahi, wallahi wallahi sigaaraa sitti hin lakkisi wallahi egaa ati nama akkanaati. Keefitti aarsitaa yoo aslan. Maal qaba saf sammuun akka nama banamtee sammuun tun. Qoy qoy akkas ijaa. Faaya jettee viidiyoo akka gaarii mara. Duraanuu nama sigaaraa haraaraa sigaaraa qabu egaa. Hmm? Sigaaraa khalaas hin aarsin. Ati takkaan garre. Duraanuu sila egaa. Waa xiqqishumaan aarsi ilma Maa asii. haga maaliif hagachi aarsita? Waa xiqqishumaan aarsi viidiyoon akka tolee. Fidi mee laayitara kanatti gadhiisa boo. Viidiyoon kun akka tolee akka gaariitti haasofne. Viidiyoon hin tolin. Yaada namaa kanneen. Asla viidiyoon Waa xiqqishoon aarsa kaa. Duraan alattiin aarsee ol seena. Ammaan tan irra irraanfadhee tan ol seena. Alatti aarsee yoo seente akka dhokatte. Manni kijibaan jaaraan diigamuun isaan oolutte Oromoon beektaa miti. Ammarraa dhiisa. Kanaafuu- Dubbii kiinimiini nuun bariniiti. Waa kaamila gattaa kaa. Gadhiisi mee laayiteruma kanaa. Laa deebisi laayitara kee. Waa xiqqishumaan aarsa. Wallaa waa xiqqishumaan ilma asiitiin aarsa. Laa. Dagubuufi. Fidi kaa. Haa ati Waan akkanaa kana hojii safaatiin Ati safaataa naashida ati naashida. Leeshis ishida sa. Leeshis ati maal la Wallaa takkitti bosonaa qaba. Takkitti cabnaan arrabe. Qabsiifadhu amma. Kaamila maal jechuu keeti? Maal jechuu kiyya? Akkamitti laayitarii kee cabsite? Ati tuffiitii yeroo maaliif fuula kee duratti ol baatee Akkamitti laayitarii kee amma darbitee lafatti cabsite? Baga cabsee maal ree? Baga cabsee maal fide? Iji sii duratti Keefi waraabaa. taasifawat. Maaluma isaa nama haraartuu mara nama inni bira jettee. Amma mu'aan kee eessaan fide amma? Eessaan shiyaara si dadhame? Shidadhu hoo shidadhu. Deemi naa fide abba tokko. Maal? Amma naa fide keetuma naa fide. Leesh sii fide. Keetuma naa fide. Naa kan godhe sii fidaa si Kiyya jedhe. akkana gootee moo kaamila? Akkana gootee moo? Bagaan godhee jee. Haa, tokko naa fide. Keefi tajaajila sigaaraa arsii. Sigaaraa hafuma tokkoon aarfadha. Maatu siin keessa? Leesh ilmaatu sigaaraa harakama deemsuu si ta'e wajjin deemka. Akkam suusitii? TV sigaaratti nu samii baatanii gara arguma teetu Namni- ilmaatti viidiyoo tolchuu fi sigaaraa na aarsite. Maal qaba sa? Viidiyoo maa viidiyoo tu qilee haasa'an ture. Namni hashiishaa dhuyeeti waan kana. Ati maa shisha waa irratti barni aarsta shisha waa sila kan aarsite akka shisha dhiiftaa waa beekamaa. Kanumaan aarsaa siin jee akkamitti maal filattee waan inni akkamitti caccabsite? Kunu sigaaraa tokko beeku kunu hashishuma asuma. Namni akkamitti kan aarsite sila Hashiishaa miti matu siin gee amma ati laayitirii kee maaliif cabsite mee? Baga cabsee siin jee laayitarii gara caccabsaa. Deemi naa fida yaa biraa an. Amma naa fidi waan kee. Deemi tokko naa fidi dukkaana gabbuu naa fidi. Anaatu deemee sii bita. Deemi kaakaa. Ati maal sila sila akkamiin ilaalta sila. Ati cabsee mi ana cabsee maal biraa qabuutee cabsite? Bakka cabsee siin jedhe. Hin dhuginnaan jee maal kiyya maal fuutee? Maa dhuyiidha sigaaraa yoo mi'as haraaraa eegalte sila. Akkamitti yoo mi'asi? Oo duraanuu haraartuma jirtu leen. Duraanuu numaan dhugu viidiyoo Duraanuu haraartu. Viidiyoo duruu son eegale dhugeeti eegas booda viidiyoo. Hin dhuyitu kaa kanas itii duratti hin dhuyitu. Maaliif hin Hin dhuyitu kaa itii duratti. Viidiyoo anaa mara jiraame. Dantaatee kaas. Dhugeetiin mara nojji seenin mara dhugeetiin mara ana hordoftoota hojii haasoo. Gab sigaaraa ta'e kun godhaa aarsiti galakkisi bakka hin jirretti malee. What? Nama sigaaraa aarsoo jiru maraatuudhaan mataa nan dalagu seetu mukamsa. Amma laayitirii naaf dubbii guddaa. Awwa dubbii ani dubbii gara kanarraa diskas na aduu qabu ati. Kana fudhadhuuti. Naaf kan darbitaa si kaameraa. Abaarsi kana nama haraartu mara. Ati kee bitatti bittu waan haraaraa qabdu haraaraa waan beekan qabdu hayyee waan biraa maal tafe. Hin qabaatu. Amma tokkichi tana si Jimaa dadhabee hoo? tokkichi tana. Jimaa hoo ashisha hoo shisha hoo. Jimaan dhugu jimaan nyaadhuuti. Ammoo tokkichi tana malee maal na jala balleessita. Takkitti si jala balleessati mi? Baakeen takki ishaa qabdu ka biraa hafne. Abbuma tokkichi tana baakeeta fixeetiin jira. Bakkeetti fitti guyyaa biyya bakkeetti fe'ee qifittu. Sai. Nama qabdu. Gaafii akkanaatti dhufe. Amma laayitirii keenyaaf fidda fi. Ati amma maallaqa waanuma bitattu dhabdee jirta. Laayitirii keenyaaf fidde an amma viidiyoo an qabatee an maran hojii Deem bara ka viidiyoo kee. Halas Asla viidiyoo kee yoo hojii seenu. Anaan nama anaan nama laayitirii keenyaaf fidde. Anaan nama Ana viidiyoo keessa seenaa ati hojii seenaa ana keessa seenaa laayitirii keenyaaf fidde ziyaaraa tana si dadheetiin chuboota aarsa viidiyoo maradhee deema. Deem gabbee shaara irra dhaabbadhu shaara irratti sigaaraa see oseente duraanuu viidiyoo marataa miti. Shaara irra dhaabbadhu sigaaraa ta'e indoon miliyoona siraa lamti deem. Deem miliyoona siraa lamti. Miliyoon laalaamamuuf dhugutti hin jiru bara sammuu naa baramtee haasa'u. Sammuun sigaaraa sii bara sammuu. Eegaa sigaaraa tana haffa tokkitti tan akkana aarsee Si haa Akkasitti- cuqqaadan mallee inshallah sammuu ta'e ta'a sigaaraa malee. Maal na abaarsa? Maal akka keefitti arsitaati keefi sigaaraati. Laayitara fi Namni akka jammaatatti jirti laayitara fi wanti ibsa kan ta'e yaa kun xabi'aan ta'e خلاص kana malee viidiyoo maruu hin danda'u. Kalaas xabi'aan Maaliin godhame? Isumaa inshallah isumaa laayitara illee si haa ta'u obboleessa illee obboleetti illee jaartii illee si haa ta'anii ta'e. Maaltu jaartii dubbii jaartii kana keessa fide amma laayitirii kiyya maal jecha cabsitame? Inshallah sigaaruma. Maallaqa itti baaseetiin bite. Sigaaruma Ammaan kana bitadhe duraanuu ani- haareera. Bilaashiin maqaa na balleessi dateen dhokachaa oltuuf tanaafi. Maal dhokadhisa wayin waan guddoo wayin farshoo dhugu jira sa. Farshoo irra wayyaa. Sigaaraan adiidha bar sigaaraan. Keefi sigaaraan adii. Akkamitti keefin adii miti? Maal si yeeyame shari'aa qabdi sigaaraan aarsis yeeyame. Uff maaluma Mee haraam jedhu naaf fide hashiishaatu haraam waan sammuu Kalaas namaatu halaalii haraam. dhiisi kalaas halaalii bakka. خلاص viidiyoo marraa kootta. Hin maru hin maru. Hin dhugu Hin maru خلاص. kalaas hin dhugin. Hin dhugu خلاص. Dhuguu baatullee maru kaas lama. Maali? Hin maru waa dhuguu baatullee tattaateeti. Uff. Ati hin dhugin naan hin jenne خلاص hin dhugu. Ala baheetiin booda dhuga. خلاص. Laayitirii kiyyaas waan cabsiseef galatoomi. خلاص. Kootta viidiyoo marraa. Laayitee garaa nyaatee akka jammaa ta'a. Hayya viidiyoo marraa kootta خلاص. Dhoyseetiin jira خلاص dhuguu hin deemu kanooti. La ani sin beeku eessa na beektaa wasla. Sii hin beeku iyyuu anas Maal Sii na eessa wal beeku eessa wal beeku. Akkanumatti- Wal beekna. Maal haasa'u? Waluun beeknu kan jammaata wajjin maaltu na barsiisee wasla. Kanumaa jecha. Eeyywa an jammaata firummaa jammaata wajjin qabu kaas lana. Way nama sigaaraa fi laayitara keessa kaatte maal godhuu deemte? Maal qabe laayitara? Qaanii miti osoo namni laayitara fi sigaaraa si keessa Wayin an dura laayitaraa fi sijaaraa dhugu. Aalama kana hunda dhuga. Akkasiin. Ma abduutu marra dhaabbatte. Abdatu marra dhaaba aalama kamtu dhuga sana nama jammaata malee kamtu dhuga. Sigaaraa fi sigaaraa laayitara wajjin kamtu kaatte deemte. Laayitarii biraatiin Jaayisiif qabame. goote. Laayitarii biraatiin qabame. Oh, mee qabsiifadhu wallahi abdata qabsiifadhu mee qasaman billaa wallahi mee qabsiifadhu. Maaliif? Wallahi mee qabsiifadhu har'aa. Na kakkattaasa? Wallahi mee qabsiifadhu. Haa laayitarii fidi hin qabsiisa. Akkan qabsiisin siin Ani gadhiisa. dhumaa laayitara keessii fida. Wallaahi hin qabsiisu. Laayitarii fidi mee. Dubbatte sila anaan laayitara keessii fida. Kanaa walitti Anumaan qabsiisa. laayitara keessii fida. Kun ammoo walitti hin Innaa deebi'u. jammaatummaa keessa laayitara adda addaa cabelee walitti deeffattee sigaaraa qabsiifachuuf. Inshaallah isuma kana fuutaa qaba. Reaalti. Issay. Akkam gocha. Sijaaraa tokkitti tanas akkaan dhugunutti hin dhiifne isa. Allahu akbar subhaana yaa rabbi natti Ni gaamila? Maaluma yaa rabbi bara kana kanaan qabatte ati musiibaa. Takkichum tanaan dhugaa siin jee asii booda. Takkittuma tana. Haa asii booda ni dhiisi. Kaamera. Keessa hojjeta. Mana kiyyallee bilees gagallan keessa. Maalum namni akkana. Maal jechuudha? Laayitirii cabsitee sigaaraas akkana godhu. Maal fiddamee abbaa feetee ni madhu deemti eenyu sigaaraan harkaa cabsitee ka gabbaatee siin hojjetu silaan lamee qaanii. Laayitirii Sigaaraa- keessa sigaaraa cabsitee. goote. Laayitirii keessa cabsitee sigaara keessa akkana godhu. Ka akkana kana kan itti harka hirriba keessa qabsiifatee. Maal qabamee maal qabata? Jala guba nama sigaaraa qabate nama laayitara qabate deemu ka waa gubuu deemu deema. Haa خلاص cabsitee mi sigaaraas. Laayitirii cabsitee mi hot viidiyoo barra. Hin maru viidiyoo hin maru. Maali? Jammaata wajjin walitti firummaa qaba. Maaliif? Firummaa qabu jammaata wajjin. Deem jammaata akka keetii wajjin mari. Deem. Hin maru jettee? Hin maru jammaata akka keetii wajjin deem jammaata kee akka keetii barbaadadhu ta'e ta sigaaraa fi jiraa si wajjin wanneettu taree fi si wajjin ashaa aarsitu wajji aarsaa wajji aarsaa wajji maradhu. Anarraa maal feetaa waasna? Asii Abaarsa khalas. akkana. Asii booda hashiishan dhugaa. Dhugi. Sigaaraa itti xiqqaattee hoo. Kalaas dhugi kaa maal maa waa si dhaquu danda'a aslan. Dhugaatiin dhufa. Awwa si dhaquu danda'a aslan. Asittiin dhuga gana asitti. Hin dhuydu wallahi hin dhuydu. Wallah maal fi hin dhuyne isa? Billah wallahi hin dhuydu. Maal fi hin dhuyne? Hin dhuydu jee bar kalaas. Kana cabsisee agartee gana fidee si garsiisa. Wallahi baakee. Baakeetaan garsiisa. Baakkeetti fidadhu kaattu wallahi akkattiin takka takka si jalaa Wallahi takka cabsinaan kaaniin bana takka cabsinaan kaaniin shida. Wallahi si jalaa wanta godhan birii tattee qisaasoo barbaadde malee wallahi si garaa Inqisaas abbaa aadii. maal kana Inqisaas qabsiifattee inqisaas aadii. Mee fidii Ati waati. cabsinaan numaan dhugaanii. Fidii baakkeetti akas kaadhu. Fidii baakkeetti akas kaadhu wallah waan. Ammaan fidee hoo gabbee. Fidi. Wallahi fidi taadde. Haas kottu amma viidiyoo Hin maru hin maru. Kalaas viidiyoo dirqaan qaban fakkaatti maruu dhabu. Way dirqaan hin jiru yaada yuutuubummaan kun qilee haadha dhiisee hangana nama akkanaa kana wajjin. Amma. Laayitariin dalage sigaaraa cabsite. Laayitariin dalagee laayitari ma jira akkasum jirta. Tolcha kaa walitti. Laal. Walirraa cabe ammas. Laayitariin dalagee dabarsanuu astaghfirullah alazim. Yaa biratti aarame. Laayitariin dalagetti arma. Laayitariin dalagee sigaaraa cabse. Laayitarii si namaas cabsite sigaaraa namaatis cabsite hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma Sigaaraan agartan. namaatiif laayitarii namaa kana. Laayitariinis xiyyaa miti wallahi xiyyaa miti. Maata wallahi. Sigaaraas namarraa hin fuudhe xiyyaa miti. Maal jechuun? Konooti biraank taatee jirti. Wallahi biraank taatee jirti. Yaa bu'aan waan akkana kana fedhu kana fedhiisi. Be wallahi biraank taatee jirti. Viidiyoon elaree fudeemu jira. Anna dhiisi natti dubbatu. Wallahi viidiyoon elaree fudeemu jira biraank taatee jirti. Ani sigaaraa hin aarsu laa jimaa nyaadhu. Laayitariis wallahi xiyyaa miti. Mucaa kanarraa hin fuudhe. Leesh Xiyyaa miti kaa. laayitarii kiyyumaa yoo isa kiyya maal fakkaata khayr. Namni keetii mitiiti. Amma mucaa kanarraa hin fuudhe isaa bisin beekne. Kiyyuma fuudhee si jenne haa asla laayitarii kiyya cabsiisu jirta. Keetuu cabsite. Maashaa Allah. Prank taatee jirti. Viidiyoon isin reefu deemu jira. Kasiimi yabeete wallahi sila akkana. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Mee sigaaraa mee sigaaraa. Laala sigaaraa akka goote. Caccabsite. Sigaaraa. Caccabsitee laala. Akkamitti mana keeyyatti sigaaraa dhugdi jettee. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Mee maal jettu maatu si dhagee wagguu dura. Isinuma dhugda dhisi kaa maal dhisi ta'a. Wallaahi hin dhugu wallaahi. Sila dhugeen as dhufee dhugaa alatti hin Kore dhugee na dhufa. qabee astaghfirullah. Maal godha? Dhuguma seete moo biraankii hin seene? Dhugumaan akkana godhu jirtaan see maal firaankii kaameeraa wayii dhasite tu na kaameeraa fuula kiyya tura jira qoy dhaabeetiin jettee achi garagaltee kaameeraa sii dhaabuu achi jettu arge. Dhaabde jeetiin Amma habba takkaan asla dhugaa. mul'achuutu hin jiru kan kaameeraa yoo achi taatee yoo asla. Anasii jira. Habba takkaan dhugaa. Wallaahi jee. Takka shidhadhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaata kaameeraa biraank taatee jirti. Sigaaraa qabsiifadheetiin silaa sigaaraa dhuguu fedhe. Kasii Natti ni dhiifti moo ittiin dhiifti? Allahu Akbar. Maasha Allah aleek. Maal qaba mee maal qaba? Dhuguun fedhe silaa Namni jaafata. namni hashiishaa ol dhugaa bara. Hashiisha. Hashiisha. Sabaayii Sammuun tun banamteeti akkasitti karaa kana guu deemuuf guu haasa'u. Sammuun tun banamteeti haasawa. San jireenya isaatti illee warra bashiisha dhuguu waliin kaasna. Wayi. Adeera kan maallaqa isaatiin bitataame. Allah wanni Addunyaa kanaan namni maallaqa ati amma yoo asiira Miskiina akka illee asii. As ka asiira yoo bitatte ati yoo bishaan bitatte maal bishaan bitatteen siin jaa maallaqa keeti bishaan bitachuu. Bishaan Anis bitachuu maallaqa kiyya kalaas ka. Garuu maallaqa san miskiina akka illee maal maal ashee dhuguu fite. Maal fi kanaaf miskiina an dalageetiin dafka kiyya dhugu jira. Sun bara warra rabbi irraa faallaa ta'e warra amantiin qabne. La astaghfirullah. Inshallah hashiishaa fi sigaaraa inshallah ittiin dhiyaannu. Anis hashiishan dhuguu laa sigaaraa wallahi sigaaraa akka itti dhugan hin beeku. Akka gawwaatti akkana qaqqabadhaan garre. Kasii mana sii galee. Ila ammaan amannemi. Bitan inshallah suutatti ilaalu suura keessa adeemsa keessa. Laa nama sigaaraa dhuguuf nama hin dhugne ni beekamaa bara. Shurufkaa isaatti irraa ni beeka. Namni sigaaraa Ati tolfattee tolchitee dhiiftee dhuyda malee wayi. Baadeen namni sigaaraa dhugu habba tokkoon dhuga habba tokkoon deema. Baakee tafaa keessa kaayatee deema. Irratti isheen malee waan jiru. Wayin qaba an habbuma tokkoon baase walaa habbuma tokkicha sanii keessa na jira mucaa kanarraa hin fuudhee hoo. Laayitarii Ismaa'il naan jedhee gugguu dura ol seen laayitarii habba tokko naa kan hin jedhin kana naa kan kana akkuma agartan caccabsitee jirti. Laayitara kiyya kun abitti waliin deemtu. Anaaf isa. Ati ifira cabse atummoo Hayi, waan gaasa qabsiisu qabu kan gaasni kee otomaatikaa miti lighter malee shitamu. Kalaas ati ifirra cabse atummaan gabbuutee bitatu. Akkasii mi hayi na cabsisii. Ati ifira cabsee jaabar qaali taphatu. Akkasii hordoftoota keenya galatoomaa waan daawwattaniif, inshaallah viidiyoo biraatti hanga wal agarru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.